Madiinaan dhufee Islaamummaa kan gashe amata 18tti Musaab ibn Umayr kan gaafa Uhudii harki mirgaa isaa muramnaan alaabaa Islaamaa harka bitaatiin qabe. Harki bitaa muramnaan alaabaa Islaamaa harka murame lamaan qabe. Achumaan mormii isaa muramtee achumaan du'e. Eenyu? Musaab ibn Umayr. وهو يدافع عن الإسلام وهو يدافع عن الدين وعن نبيه عليه الصلاة والسلام. Akkasitti hundi namaa ga'ee ofii qaba. Ga'ee ofii qaba yaa ummata Islaamaa. Sumayyaa Ummu Ammaar, Sumayyaa haati Ammaar, وهي شهيدة أو شهدت في أول شهيدة شهدت في الإسلام. Beekaa dubartoowwan, haalawwan, beekaa jalqaba Islaamummaa isinu taqabbalee, beekaa Islaamummaadhaafis kan du'e isinii beeka. Osoo Hamzaan Uhuditti shahiida hin ta'in, Sumayya Ummu Ammaar هي أول شهيدة. Isiit Islaamummaa irratti jalqaba duute, isiit Islaamummaa irratti lubbuu fi wareegamte. Akkasitti qoqqoodaniiti sahaboonni Islaamummaa nassare. Kanaafuu Rabbiin هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. Rabbiin si nassaree mu'minootaan si nassare jedhe Rabbi Qur'aanaan dubbate. Kanaaf ulamoota keenya bira, du'aatota keenya bira ummanni guutuun dhaabbachuu qaba. Islaamummaan akka itti nassaramtu, Islaamummaan kan sheekii qofaa miti, Islaamummaan kan du'aataa qofaa miti, Islaamummaan kan hundaati, kan naggaadeeti, kan gabareeti, kan barattootaati, kan hundaati. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر من القرآن. Mu'minoota gariin qotee bulaadha, gariin naggaadeedha, gariin mujaahidoota, gariin ulamoota, gariin barsiisaadha, gariin barataadha. Hundinuu karaa Rabbiitti qabsa'a, karaa Rabbiif qabsa'a. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. Kanaaf ga'ee keenya haa baannu jedhanii aalimni keenya nutti himan. Ga'ee keenya ba'uudhaaf qophii moo qophii miti? Qophii moo qophii miti? Dhuma irratti dubartii gurraattii tokko jirti, zabana Nabiyyi عليه الصلاة والسلام kan hin beekamne, kan kabajaaf sadarkaa addaa hin qabne, kan masjida Nabiyyi qulqulleessitu عليه الصلاة والسلام. Gaaf tokko osoo isin akka itti jirtu duute. Duutee jennaan sahaboonni dubartii kana maal godhan? Qabaranii gaafa Nabiyyiin عليه الصلاة والسلام dhufanii ilaalan, hin jirtu si masjida keessa. Eessa deemte dubartittiin, eessa deemte jennaan, hin duutee jedhaniin sahaboonni. أفلا آذنتموني, maa natti himnee jedhan, maa natti himne, osoo natti hin himin maaliif qabartanii jedhan. Maaliif Rasuula azaa hin koonu jedhanii, isiin kun waa taraa namaati, sadarkaas hin qabdu, masjidas taraddi, miskiina, maa Nabiyyi azaa goonaa jedhaniitu itti mudhiisan jarri. Nabiyyiin garuu hin gaafatan. Maaliif? Ga'ee ofii baataa turte, waan dandeessu hojjetaa turte. دلوني على قبرها, qabrii isiitiin akeekaa jedhan. Meerreessatti qabartani jedhaniitu qabrii isii irra dhaabbatanii, فقام على قبرها, qabrii isii irratti dhaabbatanii salaata salaatanii achi maal jedhan? Yaa ummataa, qabriin kun dukkanaa'ee ture, sababaa du'aa kootiitiif Rabbiin qabrii kana ibsee jedhan Nabiyyiin عليه الصلاة والسلام. Dubartittiin ga'ee ofii ba'aa jirti, waan dandeessu godhaa jirti. Akkasitti Islaamummaatti namni ga'ee ofii baata malee sheekiittiif daa'ittis nama guruppii xiqqootti kennee hin deemu. Islaamummaan kan hunda keenyaati. Akkasimoo akkasii miti? Isin yaadachiisuufi malee waan isin itti buu miti. Ummanni Arsii hangafa ummata keenyaati. Islaamummaas haqiiqaatti ulamaan alas ta'e, bakkees ta'e keessas, isin ulamoonni gurguddaan akka biyyattii ta'e, akka Afrikaatti, akka alamaatti ulamaa gurguddaa qabdu, du'aa gurguddaa, du'aata gurguddaa qabdu. Abbaa qabsoo ummata Oromooti ummanni Arsii. Gara hundaan isin hangafaa beeka. Isin yaadachiisuufi malee isin itti himuufii miti. Kanaaf jajjabaadha, qabaddaa Islaamummaa keessan. خذ الكتاب بقوة واستمسك بالذي أوحي إليك. Qabaddaa harka mirgaatiin, illaafisinaa beeka.